Akangote ojete dirugo Otona nindegi nakute ugo Galkana kana ruke zikuta Alimeku manana kongana ewaga Ubakaze ewaga yo Barama ye bose himbo swede Ayo mana kaya yesu machuka Yesuma warre hojira ariyam kari taajirtan warre iyajirtan Waqa yosu farayna Namni maqaanke alamitu rabbifasis alamitu namni jedhamtu haqqee akkas godhi baati alamitu namni maqaanke alamitu jedhamtu fiigichaani kooltu dhibbas qanis jiraadhu namni maqaanke alamitu fuularaa jedhamu wasaadhaaf jedhama alamitu galgala kana waaqayyo eebbaan galatee dhuunfee Amra ira, namni gara bira maqaan koo alamituu jedhama jechuudha. As gootu waaqayyo kan jedhe galgala kana seenaa kee jijjiiree galaa jira. Meeshii xumuraa alika. Eebba kee kana jijjiiree galii qaba. Shiiraa siigaa fuudhee qaba. Eebba maqaan kee Alamituu. bakkee Alamituu. namni siin lamaan keessa shibbiruu nama jedhamu namni beeku jira. Abbaa manaa kooti. Buleettiin tokko as kana jirta maqaan kee Biraanee nama jirta as keessa. Biraanee. Darbaan jira. Dhala harka kee qofa akkas godhu. Kottu gaafii kiitii gurree. Kottu kiitii maqaa Yesuus Kiristoos. Ati ergaa isheen ati deema. Kottu. As kottu. Akkasitti nama eegdaa. Israa'el maayiki. Sibbeeku. Akkasitti. Waaqayyo. Arki mana goote. Bawa usaha kee dhugaa soba yoo ta'e. Akkasitti. Arki mana goote. Kan si ajaa'ibu waggaa shanan kana dura joosi oolche waaqayyo. Dhugaadha. Maal akka taate nu beeku. Galgala kana jedhe waaqayyo. Warreen sirratti ka'anii irratti murteessaa jedhe waaqayyo. Asan madda jechaati. Tirgina. Dhugaadha. Waaqayyo garuu hin salphattu xinnoo keessii beeksisan jedhu. Sirriiwwan Yesuus. Ameen. Bu'aa dhuftee kolfaa jirtu jedha waaqayyo. Keessumaa namatti dhiphattuu fi namatti kadhattuutu jira. Dhugaadha. Moojitaale hin moojitaa. Moojita jira. Duba gara harka kee bal'isatti bal'isi. Kenna dhiiga Yesuus galateeffannaa taasisa kan koo jedhu waaqayyo hojjetaa keessumaa fuuldura kana wanta irratti yaadaa jirtu jira. Waaqayyo garuu utuu ati wanta kan raafamee raafamuu tokko malee mana keessa kan taa'e